jireenyi sin amma arguuf deemtan kun kan kootii miti. Kan koo dur ganama bade. An amma kanan jiraadhu. Hundee jireenya koo. Tokkittii koo. Fakkaattii koo kan taate. Dhala koo. Hiree kootiifi. iyyummaa lafatti gassi dabattee turte akka saree maraasii ergamaa har'a garuu garaasitti dhootamnaan akka namaa ta'uu barbaadde. Si beeka saree maraatu miidhuu hin fayyadu. Si namoota karaa korra deeman akkamittiin akkan balleessu beeku. Maal jarana barsiisaa filleen iltanii? Baratanii nyaatanii jira. Anaan egaa koo maalin sii godhagaa? Silaallee waraabessatti foon hin fe'anii? Waraabessatti foon feeteetu akka buukee buluuf jetta. Afaan waraabeeyyii keessaa hambisee akka isheen biraadatu beekte immoo akkasuma jettu. Amma kana naafu. Maaltu nola kun maal qabdi? Dhiisi maaloo milkii. Onko. Dhiisi. Nkoosan? Dhiisi maaloo milkii. Dhiisi. Dhiisi. Erga diddee. Ittiin aleeftee. Dhimma keenya gara dhufneetti adeeminu. Amma egaa meeshaa of harkaa qabnu kana bakka hundumaatti maamiltoota keenya biraan ga'uun hojii keenya saaraatti illee fufuu qabnu. Lataatii kanarratti yaada maalii qabda? Ilaa maaltu jira? Diilaroonni keenya Afrikaa Kibbaa fi Bootsuwaanaa jiranii meeshaa keenya akka gaariitti akka fudhatan anaaf naagaa baasanii jiru. Kanaafuu nurraan barbaadamu meeshaalee kana akka gaariitti qopheessuu qabna jechuudha. Gara kootiin Meeksikoo, Kolombiyaa fi Biraazil irraa heerooyinii nuuf erguudhaaf walii galtee keenya qofa akka eegaa jiran naagaa baasaniiru. Great. Tole Toomaas bira abdii guddaa waan jiru fakkaata. Erga akkas ta'eeti Afrikaa Kibbaa fi Bootsuwaanaadhaa fi shamarran qodaa kana fuudhanii bakka ga'uu danda'an shakkii tokko malee rakkina osoo hin uumin meeshaa kana fuudhanii bakka ga'uu kan danda'an leenjiin gahaa ta'e kennameefi akka qophaa'an sitti mun barbaada. Kun yaada baay'ee gaariidha. Shamarran yeroo baay'ee sababa hin shakkamneef sirriitti leenjii gahaa yoo fudhatanii kaayyoo keenya kana salphaatti galmanuu gahu. Yaada bareedaa. Heerooyinii fi kookeenii nuuf erguudhaaf gara qarshii miliyoona 500 nu barbaachisa. Kanaaf immoo meeshaan nu harka jiru dafnee of harkaa baasuu qabna. Kanaaf shamarran filatamanii gara South Africa fi Botswana deeman of eeggannoo cimaadhaan isaan erguun barbaachisaa ta'ee baay'ee gaariidha. Muktaar suuraa ijoollee shamarran filatamanii odeeffannoo guutuu wajjin akkanaa dhiyeessitu akkuma yaadachiisu barbaade. Haa ta'u milkaa'ina keenyaaf. Abdiidha miti? Kamittiin na bartee? Yaaddeettaa gaafan si wallaalu. Jechuun harka koo qofa qaqqabdee kamittiin na bartee? Harka keetiin natti buutee dhiisiiti. Akkati dhufaa jirtu qilleensaa nu bareeda. Meeshaaleen kaa? Iftu koo? Bareedduu koo? Ifti kee? Kottu deebi'e.
Maali dhiisee haa dhuftu? Hojiidhaan hojii si danqiti. Haa teessu as na bira. Beenu gara hojii kee. Isheen hojiirra jirti tole booda taphatta. Maaliif akkas fiddaati? Harmeen qofaa ishee tarmee kan gada jedhee. Sobeen sobee qoonqichummaa fi dagaalaa kadhatu immoo ga'e. Naaf feeruu yaaddi moo? Si afeeruu si nafeeraa garuu situ kaffala. Ati qoosa han beektuun qarshii kiisii kee keessa hin jiru yoon. Qarshii moo? Qarshii goosee meeqatu jira? Si dhibbaa jira? Dhibbaa jira? Mana so istay na ite. Tai kottu ka jaba. Kottu di. Irbaatan fida. Mana so maali mo? Irbaatan qopheessin buna dhugna jedheenna bunni danfeera. Oye, cabee kunis isaadha qo. Maal warreen sinqinniyaati. Kanaan dura deddeebi'ee sitti meeraan bara. Ati barumsum kee qofaatti jabaadhu. Anaaf ammaa naaf hin hojjetiin yaanu nan hojjedhaa siin hin jenne. Harmi maaliif akkas naan jettaa naanii? Mana namaa keessa gugguufaa oltee dhuftee anaafis gugguufta? Dhala. Sababiin jiraachuu kootii seenu. Sumaafan jiraadhaa. Si malee eenyuun hin qaba. Akkati guddattee bakka guddaa naaf geessuu fi barkaniin kana sin jedha. Maali akkati natti mufattuu fi miti. Tole giifti kee natti mufatin. Naadhu. Dhiifama. Waan galee tokkotu jira. Durummaa maaltu siif galee beekasi? Akkuma itti barattees geessa yoo rabbitu beeka. Hireen kan kiti moo kan abdiiti? Kunis naafaa ta'uu isaati gaama. Qoosaan jiru. Haalli walitti dhufeenya keessan isa waan gammachiisu natti hin fakkaatu. Jaallatis jaallachuu baatus dhugaan tokko jiru garuu hireen naaf akka obboleetti gadameessa tokko keessaa baaneeti. Jibbii yoo jettanis immoo maa gochuun danda'ama. Isheedhaan jibbee siin jaalladha. Kan mana kafe jaga. Kenapa sih jalan? Bifa kisah deketin aja tapi
كمت سلقا هم من الفاتر سمون كوست بنجر يروان من دون يروان كتس يون سكان تتجرن تبارك سلا سكان ما بسير ها كم تري برمس برمس كاني أنا مسافة كنتي رمي كلاسي كاني كلاسي جدا ويا إيه سمو كاتي مو قدر تركي بدي ها سرقوا باي سناقر هناركم وجهك سناقر وتمانيتش كان فرقية أو باتيرتي كم نما قوتاتي أنت ما فرقت ما يك أبدا أبدا سلا سنافتم فقول عن نفتو جبن ملكي كوكا أنت بري سنجيك وجدينك أي بتشاجر تجديتو كاتي إيه مرة قرون عندي هنس كنو دفيلا كأني سيارة كابو جديه تناني لكن ما جيشود جولي وجنيا ada kuya lasin kawan شرو هذا كيتي ديستيمو ها نياتي ديم تاكا تساريكو نياتي ديم تاينا كابدا عندي ما برم سن كاب مالك هو كباتي هو نياتا مالي بنا تمو المكو ركون كابن جولي وجنيا ada cedem قال بدينا سيفي ده نياتي ديم تمايني تاي جرجرو ماين ياتوالين باتو واقف دي غير مستدنا 6 ميلاد 6 ميت دي أبديك أتقوم أبدي كوتي لقى أبدي يرون سوى جنتو يرون سوى القرون ما أبدي نوردا ريكو أنا أفكر من نجاكو تبيك تمدي نجاكو جمتشوكو تجعل تشورا كان دربي أنت جمتشي سرقة شنو اللي مالي نتيجتي رجع البري مو كلامتي Oh my god يروم ساكن فيها يرو واي كياد يروم دوما باينا دي ركتي تيلنا ديستيدينو يروم دوما نبرا جرتا لوغا مال جري ول ماكي كان دي بسوم بيكو اودي ريكو لوغا مال جري كيادون بيكو لايكي كنا نافكوس سيفوان غداوانا غوديميتي تنافوان دوما كوتي تجالچو دابو كن እንደንደኝ ቤክተምቲ አንገን ስጃለበት ምሮ دوما ركنس ገመቹስ ሁሉችን ጀራችሁ ይሮን دوما ስጃለበት أنيس باين سجادة أبدي بيفتوكيا الدنيا كان رد كان ككيتي بوچا كنا فرقنجرو وانا بوچ سوار اون ستمات دائما سيفنغل انو غافا غدتن ستما تولي غافا غدتي اما يريكاي غافا غدتي اما يريكاي سغيفتي كيا امبوي غامبر بارتيسيبين تولي كيفتيكو كارو ما فنمبو namni inni beekaadha jedhamullee naa bo'ani qarshii tokko lama namatti darbatee nama bira darbuu malee maaltu si boochisa eenyuun nama gaafatee beeka naa jiraan beenu galii tole gali beenuti beenu
Irbaata keenya nyaattee taasisu kaameera. Nan barbaachisa. Quuftee dhuftee ka. Lakki. Har'a keessa koo baay'ee na jeeqamaa jira. Boqonnaa qofaan barbaada malee. Yeeyiiti siif ergeera. Hiree akkam seete? Harmeen kee dhibee onneetiin qabamaniiru. Tasgabbaa'e. Kana jechuun immoo hojii humnaa akkamiyyuu hojjechuun qabanii qodaa ulfaataa akkamii lafaa fuudhuu hin qabanii hanga danda'ametti immoo dhiphina afaarraa bilisa ta'uu qabu. Dooktar, haati kun jalaa duuti jechuudha. Hiree, ati hin dhiphatiin. Ati akkas ta'uun kee immoo harmee keetti dhibee biraa taata. Ati tasgabbaa'uu qabda. Of eeggannoo barbaachisu mara harmee keetti gochuu qabda. Dooktar, haati koo fayyuu qabdi. Dooktar, haati koo fayyuu qabdi. Naaf gala waa'een harmee. Humna akka nama dhiphisu beeka. Garuu ati tasgabbaa'i, of to'adhu, of eeggannoo isaaniif gochuu qabdu hin dagatiin. Harmeen kun jalaan duutu miti dooktar. No, Hiree. Namni dhukkubsate hin fayyu kan jedheen. Yaala sirrii argannaan qoricha asirratti barreessa jiru isaanis yeroo isaanii eeggatanii fudhataniidha. Harmeen keessii fayyu. Eenyudha? Hiriyaa koo tokko dhalaatiin kaasu. Ilma maalii qabdati? Kunoo hiree ergan arge guyyaa meeqa? Yolas narraan kaastuu erga mooraa dhuftes kunoo irraa guyyaa afur. Maal jechuudha kun? Maal gochuun nurra yeroo ati akkamitti callistee teesse? Maal godhure? Kunoo sammuun na dhuuf jedha. Lakkoofsa kaasi. Hello? Hiree! Akkam? Maal nagaa dhamte? Hiroo, maaliif boosare? Nagaa dhamte rakkoon jira? Maal? Jechuun haal ta'an harmeen kee hospitaala kam jirtu ture? Tole nan dhufa. Deeqaa 30 maaloo hiriin booyin kaa'ee nan dhufa. Maal rakkoo jira moo? Rakkoo jira moo? Hirii harmee koo dhukkubee hospitaala jirraa naan jette. Eessadha hospitaalicha adeemnu kaa? Tole deemna.
taate? Amko. Anallee waddo yammaa miti. Mucaa koo eenyutti hin gateedha. Hawwii. Sanuutu harmii. Akkasin jedhe naa kaasan akkas. Sina naaduu saafaatu natti korraa malee. Hawwii. Hawwii. Kenduutu naan diriqa. Hinduutu. Ani konduutu. Guree koo adara rabbiin boo'e. Atistu jabeessuu qaba. Ishii mana homaan qabu. Nan beeka boo'e waa takka. Situ boo'e uummata ofii qaba malee situ boo'e qaba. Saayitii kan jabeessuu qaba. Tole? Jajjabeessuu qabda nuti kun qabdaa yeroo sun booda. Inni fayyadu gosa bisa. Amma fayyadu. Tole? Takka boo'e. Miko malee homaan qabu. Boo'e. Ishii malee homaan qabu milkii koo. Fuula isaaniitti gosa isaaniiti. Karmi. Yoo dhaleeko. Gaaffii tokko si gaafadhu. Na gaafadhu. Maal taate? Si'a baay'ee irra deddeebi'ee gaaffii kan akkasii gaafadhe beeka. Garuu dhugaa jiru baruun qaba. Maatiin kee sababa ana ammaan ulfoofteef ijaan argaa keessa jibban isa qofaafii miti. Maal dharee? Dhugaa kee jette dhala koo. Tarii yeroon itti dhugaa isaa bartu, yeroon itti seenaa maatii keetii bartu gaheera ta'a. Maaltu beeka? Ilaa dhala koo. Yeroon itti si ulfaa'e sanatti maatiin koo keessumaa abbaan koo safuu gatte jechuudha. Maatii keessatti kabajamee keessatti na salphiste jechuudha. Anaanis ganama galgala naqeersa. Abbaa keessa immoo arrabsaa turan. Isaanis dhugaa qabu. Safuu hawaasichaa cabseen ture. Ijoollummaa fi jaalala dhugaa jaalala daa'imummaa irraa kan ka'e. Kun immoo abbaa kootiif liqinfamnee ture. Ani immoo inni harmi maaliif akkati isaaf falmi to'anaaf naaf hin galu? Utuu dhuguma si jaallata ta'e maaliif si dhiisee deema? Hireeko, dhaleeko, fakkaattii ko akkasin jedhin abbaan kee naannaa dhiisee deemeetii miti. Abbaan koo waan ittiin jedhe qaba. Yookiin immoo waa ta'eeti malee nagaadhaanii miti. Abbaan kee nama gaariidha.
abbaan kee fakkeenya jaalalaati. Jaalala anaa fi abbaa kee jidduu jiru akkanitti siif ibsu hin qabu. Akkasana hanga arraatti maaliif isin barbaannire? Maaf eessa hirtee isin iyyaatanneera? Aleeko sitti meeraamu. Yeroo sanatti akkan sinsi ulfaa illee hin beeku ture abbaan kee. Itti immoo sodaadheen ture. Akkuma sittime tarii abbaan koo waan ittiin jedhe qaba yookiin immoo waa isa godheera ta'a malee carraa anaan nagatee yookiin naganeetii miti. Abbaa keetti akka qabamtu hin barbaadu dhala koo. Dhala koo yeroo sanatti anis achi taa'ee maatii koo salphisuudhaaf mannaa jedhee akkuma inni gara bu'ee anis achi baqadhee as gara Finfinneetti galee as dhufee rakkoon dabarse anatu beeka dhala koo siinsi ulfaa'ellee gaafa cineensuun naqabe sanatti haati na bira hin jirtu haadhoon na bira hin jirtu obboleessi na bira hin jiru dhala koo gidiraanaan arge anaa fi waaqa malee kan beeku hin jiru. Siinsi guddifachuudhaafis mana nama meeqaa seenee ija nama meeqaa harka nama meeqaa keessa ilaaleen kan inni guddise. Akkattan si guddise anaa fi waaqa malee kan beeku hin jiru dhala koo. Harbi si dhukkube. Dokter. Hello, Abdi. Akkam naguma? Nagaadhamte? Armeen niree akkam ta'ani? Waan dhageesse qabdaa? Homaa jedhani. Ati sila deemee gaafadheen ture achiin ture. Gara boodaas deemuun koon oolu siifan bilbila. Kasii hojiin deemna kaanaa bilbilli booddee. Tole tole. Hireko maali maal taate dhala koo? Waan taaneera. Waan moo taateetta? Maal siin jedhe doktarri? Uumanaan hin jenneen. Qarshii kaffali siin jedhaniimi? Tole haa ta'u. Ilaami mucayyoo ishiin wayaa miiccuuf bira mindaa koo kan baatii lama yeroo rakkinaatiif nuuf ta'a jedhee kan hin kaa'iin fudhanne dhaqiitii ishee biraa fidee kottu. Tole dhaqee fideen dhufa. Tole.
Turun. Nagaaf. Kam? Nagaadha. Wiirsi? Ilma koo biyyaa fuudhaaf kootu. Nyaatu. Amma nyaatte? Kana na jibbisiise. Nyaachuu qabda gaarumni yoo nyaanne maaliif reetti si dhukkubame? Ofii keetiif mala gaafumsaa fedhiste. Ijoollee waa qopheessamu afaan kaawwatu. Qaqqaba. Qunjisee tolchi. Nsool. Dhugaa? Kai waa nyaadhu waa qopheessan yoo ta'e ijoollee. Qaqqabani. Maalan godha. Akkamitti? Durannaa fayyaa qaba. Akkasitti olii gadi fiigee. Hojjettu mootummaan ture. Amma garuu ani dhukkubsadhee lafatti hafna. Nama eessa jirtaa? Maal taaterree naan jedhuun dhabe. Namarraa maal gootaa fayyisuu waaqayyoodha. Obsi waaqayyo. Sooraanii. Ani yeroo sana kufe sanatu. Natti dhaga'ama lakkee jala. Tole. Maala ilma koo ka'i. Ka'i waa afaan godhadhu. Ati nyaattee? Maal taatee? Si qabu? Obsi gaaruma. Obsi. Hin fayyada tole. Fayyadamu. Jabaadhati. Hin fayyada tole. Intalakan jirta nagaadha nama fayyaa ante Armi akkam jirtu? ilma koo fayyaa keeti nagaadha Galata Rabbi. waaqayyoof haa galatu akkamam galanni waaqayyoof haa ta'u homaan jedhu natti fooyya'ee waan jedhamu fuulli keeyyii feera Akkami sirriitti isinitti fooyyeera? homaan jedhu fooyyeen qaba galatasaa Mee nyaatichaa nyaatan nyaaticha baasiifni. akka gadheen Dafintu. maaltu sin dhamaase isaa nu amma nyaadhe Maal rakkoo qaba? Waan xinnoodha. Xiqqooma ishee dhandhamaa. Hireen eessa deemte? hiree iddoo tokkotti ergeen Akkasii? hin dhuftee abdii jechuun si Eeyyee ana abdiin arme. yeroo darbee qoricha akka tinaabitti hireen koo natti himteetti ilma koo guddadhu Maal arme waan guddaa gootaniin kun waan xiqqoodha maal qabdi jettaniiti. eebbifame Ameen. waaqayyo kanatti yaadde hundumaa siif haa gootu Ameen. Ameen. harka namaan ilaaliin Ameen. laadhu malee hin fudhatiin ilma koo Maal arme salphisaa ilaalaa kun waan guddaa miti. Inni guddaanis hin fayyitanii hireedhaaf safuu keessani. isi anatu beekaa sabaa isaa Har'ambaa kanatti fakkaata sitti kun manitti. amma ba'uudhaaf hireen meeshaa wayii fiduu dhaqxe akkasii Hiree. Kam? Gurtaa? Hiree koo hin dhabdee mana hin jiru naan jedhanii Maalli hiree? Nagaa dhamti? Rakkoon jira? rakkoon hin jiru. Maal taatee dhabe? Hiree si'a tokko alatti si haasofsiisu. Nan dhufa. Nagaa. Nagaa. Maalni? Amantaan intala nagaa atu barattuudha kan maadhamu. Maal siite abdi? Harmeen kee arraba u dandeessinaan jedhee ture dooktarii. Kun maal rakkoo qabare? Qarshiidha taanaan hin kaffalla deemne kun waan guddaa miti.
abdii koo. Hiree! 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 Waan si haasofsiisuuf jedhee. Ergaan qarshii manaa kaffalaa siin jedheeti ji'a 4 ta'ee jira. Ji'a 4. Kan hundumaa immoo kan si obsi ana qofaadha. Amma wanta biraamni kanan barbaadu. Mana akkasin gannaa dhistan. Maal? Mana kana naa dhisa. Maaloo xiqqoo ishee naaf obsi. Qarshii hojjedhee siif hin kennu. Amma waa'ee kadhaa miti. Waa'ee qarshiis miti. Maaloo Mana kana xiqqoo nama ishee. biraa barbaada. Amma akkatti na kadhachuuf yookaan akkasumatti boosuuf ni kan sitti miif. Mana gad naa dhiisaa. Mana kana nama kan biraa barbaadan tateef gad dhiisaa. Maaloo laqii qabatti. Lafa deemtan natu sinitti maari? Lafa barbaadde deemika. Wanti nagashu jira amma mana qofa akkatti gad naa dhiistuun barbaada. Dhageessee mini mana qofa naa gad dhiisi. Abdi! Abdi! Ormi! Maal hojjettaa? Kun dhiqachaa jira. Afachisee tokko dhiqadhee xumureen dhufaa. Tole bareedaa ko. Sila maal naan jettiin ture Arbi? Boonaan eessatti badeen jedhe. Tarii hojiitti baay'atee laata? Mee booda bilbilee nu badhaan. Isheenoo Eenyu isheen immoo? kan maqaa ishee dhoo barbaadda. Waa'ee ishee yeroon kaasu deebinaaf hin laattu. Amma sadiisiiti yeroo natti deemaa jira baay'ee nan jarjaraa. Nagaan naaf oolu Arbi ko. Hin jaalladhamu. Jedhe nagaatti toli. Ijarraa naaf hafi. Hiree maaliif badde guyyaa amma kanaaf? Hawwii koo. Anoo sitti immoo sodaadhee nyamanii barumsa dhaabuufani. Maal? Barumsa dhaabuufani? Maal jechuudha? Maaf barumsa dhaabdu? Hawwii koo tuuma beektuu maaf na gaafattaa? Harmeen akkamitti akka isheen dhukkubsachaa jirtu hin argitamni? Isa wallaalee miti kun barumsa dhaabuun kanaaf furmaata jettee yaaddaare maal jechuudha? Osoo isheen qofaa ishee mana keessa ciistee waan tokko taatee an gaabbiin isaa na teessisa. Maal jechuudha? Yaaddaa Maal kan. taati jettee yaaddate? Utuu murteessiin dura itti yaadi. Akkuma dhukkubsachuun jiru fayyuu ni jira. Namni dhukkubsanne immoo namni dhukkubsate immoo hin fayyu wanti jedhame. Waan fedheef abdii dhukaasuuf teetta? Abdiin akka dhaga'u hin barbaadu. Abdiin kana dhageenyaan hin maraata. Amma nan dhaabsisiin xumureera. Hiree waan namni siin jedhu. Milkii koo. Wagoleen na laafa. Maal jechuudha? Abdiin kutadhe. Akkamitti abdii kutatteera? Harmeen kee abdiin qabdu naan jedhan. Yoo jedhanoo situ abdii godhatee isaanitti abdii horuu qaba malee abdii kutachuu qabdaa jira. Akkamitti? Akkamitti jettaati? Kana booda wanti jijjiiramuu hin jiru. Akkasin jedhina daraa rabbii. Usduroo guutee dhufeem. Usduroo? Maal jechuudha? Akkamittiin usduroo guuttaati? Anaan mari'atteetta? Abdiidhaan mari'atteetta? Maal godhure? Maal jechuudha maal godhu jechuudha? Maal godhure? Nama na bira dhaabbatu hin qabu. Ani hin jiru? Eenyu kootti madhure? Namni bira dhaabbatu hin jiru? Filannoon biraan jiru. Filannoon biraan jiru hin jedhine daraa rabbii. Ofii kee dhukkubsattuu akka taate wallaalte. Kan irratti immoo haadha kee dhukkubsattu kan jabaatee jabeessuu qabu. Ati yoo laafte gaa.
Wisduroo guutuu jechuun maal jechuudha? Jiruu kee egeree gara fuulduraatti murteessite beeki. Naniisa amma akkas naan hin jedhu. Akkamitti naniisa jettaati? Maal barbaadde buleetti? Mana kireeffamuun barbaadeen ture naannoo kana. Mana jireenyaa moo? Kophaa kee moo nama faana? Haadha koo wajjin. Nama lamaaf kan taatu isinitti dhiphatte dee yaada? Maaf akkas barbaade beektaa? Abdiin waa'ee haadha keetii natti himee jira. Baay'ee gaddeera haati kee baay'ee akka dhukkubde nan beeka. Kanaaf haadha kee hanga dhumaatti ani siif yaalsisa. Homaa tokko yaaddeen. Tole. Garuu wanta sirraa barbaadu tokko jira. Intala hirree moo hiree jettan san? Mucaa koorraa akka addaan baastuun barbaada. Garuu hireen nama gaariidha. Hiree mucaa gaarii miti. Mucaa koo mataa naannessitee ganamas galgalas waa'ee ishee malee waan dubbatu tokko hin qabu. Akkan ture rakkadhee guddise monatu beeka. Kanaafuu akka taate akka addaan baastuun barbaada. Tole? Kana qofa immoo tontee waan addaatiinis bukkee dhaabbachuu nan danda'a. Si galee? Ani kan jedhu milkii naannoo kana ATM baankii hojii gamtaa Oromiyaa yookaan immoo kan Awaashin argachuu hin dandeenyaa? Waan dhiban natti fakkaatu garuu jiraachuu malu. Ilaaleen dhufa. tu argameera waan barbaade jechuu dandeessa waan barbaade jechuu dandeessa. Soromneera jettore soromneera. Garam deemu eessa nyaan? Iccitii wal dhoksuun jalqabameera jechuudha. Iccitii si dhabatee jira.
maaliif hidha kenni na arrabsu? Dhalayyee isaa lammaffaan bilbilinnaan jedhe. Deebisee bilbilaaniif immoo narraan kaasu. Maal jechuudha akkamitti akkasiin jedha? Maalin beekaaf yan? Tarii isaa manaan isaa biyya alaarraa dhufteef ta'e nala. Maal? Nageenya maati? Abdiin torban nutti sirna gaa'elaa. Ishee hojii raawwataa? Anis immoo amala isaa fokkisaa kanaaf jedhee ololee addaan beera amma. Ati sirraan fadhu. Namni amala gantuu fi gadhee qabu akkasii maal sii godhe tole? Akkuma ni jedhatti bal'agaate. Abdii. Argitaa yaa Waaqa. Kana hundumaa kan hin godhu haadha koodhaafi. Kana immoo ati sin beekta. Narratti hin lakkaa'in. Jirta? Naguma? Jirra. Maaliin dhagaa? Hireenni maal goote naan jedhan? Eeyyeen dhugaadha. Misirroo gootee baateetti. Filannoon qabdu turte. Harmee ishee baay'ee dhukkubeera. Kana irratti mana gadhiisaa jedhamaniiru. Diraamanaan kaffallee. Garuu murtee kana osoo murteessi an beekuun qaba jedhee itti meen ture. Bona. Hey. Kim? Naguma. Magaalaa? Haay hoo. Maal fuulli kee gaarii miti. Maal gadditee dhaabbatta? Hawwii maal taate? Hawwiin waa'ee hiriyyaa ishee hiree baay'ee gaddaa jirti. Maal? Maal taate hireen? Amma isa jirti ree? Bilbila ishee yaalaan ture. Bilbila ishee cufaadha garuu. Bilbilli ishee cufaadha. Meebii gara mana deemte jedhee mayyaada mana deemte natti fakkaata. Mana ammaa deemuu hin dandeessu. Mana gadhiisaa jedhamaniiru. Jiirotanii irratti fakkaataman. Soo kanaafuu maal gochuu qabna ree? Osoo mana deemnee gaariidha kaa. Filannoo gaarii. Maaliif hin deemnu ree? Ammumaa deemnu kaa. Harmee. Oo. Dhuftee gurbaa? Harmee. Har'a kan itti dadhabee sitti himuu hin danda'u. Maal hojjechaa ooltee? Hiree barbaadaan oole. Garuu tasumaatiin namni as jirtii ishee natti himu tokko argachuu hin dandeenye. Dhuguma jettaayi. Namni akkaseen jirtu tokko beekuun jiru jechuudha? Isa mitii kan na dhibeenaan. As jirtii ishee illee tasuma namni natti himu tokko argachuu hin dandeenye. Boonaan iyyuu hojii dhiisee na faana dhumaa oole. Feesbuukiin qabdu? Yookaan sooshaal miidiyaa adda addaa intarneetiin fayyadamtu? Harmee, hireen beektuti. Hireen nama waan akkasii fayyadamtu miti. Tasa sooshaal miidiyaa akkaawuntii tokko illee hin qabdu. Harmeen maal gochuu akka hin qabu hin beeku. Sammuun kun dhoof jedhu. Miila keensi dhiiga. Dhala koo.
Kenni seenniqa. Anu dhadhiqadha. Lakkii kenni ati immoo. Kenni seenniqa. Kenni ol jedhu. ما بكستني لالتا أخوة دلالكو أنا نما قاري تريب تكاما نمتي هادين بيكو وفنان نما لينا رقوصة قرو مالي بجراكو كانت أنا أفكرون دندنيا أرمي لما فاكر سنان جن لما فاكر سنان جنينا ما أعرف أبديكو تتارم كافة أبديكو تتنت دكانا أمرمي أنا سيماني أنجوني كما ما بكسر تارمي abdi harmee kee maaf dhibbista akkas taateef immoo hiree waan argatu sitti fakkaata maaliif hidhannate gadda hiree waan ofii keetti dhiphatu qofaa fakkeessitu dhugaa dubbachuufi dhiphinni hiree anaan nan hanqatu sanarratti immoo dhibamuu isheetiin ana caalaa namni miidhamu waan jiru natti hin fakkaatu boona siin galle abdi waastimu ammas taanaan dhagaye akkas godhachuun kee homaa waan tokko waan si fayyadu hin qabu harmee kee yaadime baargamaa siif jettee si wajjin bashannantee taphattee gammaddee boqochuudhaan isheen dhufte ati garuu waan hin taane gochaa jirta waan sirraa eegamu natti hin fakkaatu dhiphinni harmee kootii naa galuu didee miti harmeen koo akka isheen dhiphachaa jirtu akka isheen natti aartus beeka garuu maal ta'an ani maal godhu tarii sa'aatii tokko dursee osoo achitti argameera ta'ee hiree olfachuu nan danda'a ture jedhee yaada garuu ishee olfachuu hin dandeenye nan hubanneesin gaafan kana yaadummoo sammuun koo maraadhu nu godha obboleessa koo ati maraachuu dandeessa garuu waan an adaraa siin jedhu tokko gaafa maraattu adaraa harmee keetiin akka isheen lammata dhufte mucaa koo abdii koo argiteetta naan hin jenne itti naayemii maraadhu tole hin qoosta biteetis carra maalumatu si argate laata jirta jedhee sin abdadhu duuteertas jedhee immoo garaa koon kutanne eessuma jirta laata mucaanku abbaa malee hafte
Absittoria. Ufte. Bele. Ma. Alaku. Karango dua ta'e. Bele. Anakku. Utuu ani jiru ati hin beeloftu. Beeloftu ati. Dhaqiisii fidee dhufaan kun. Yaa wiiko. An kan hin jedhu. Hiriyaan keessun akkam taate? Ammayyuu hin arganne bar. Dhugaa. Maali yaa wiiko? Mee amma qe'ee isaanii barbaaddanii dhabdanii moo mucaa kana callistanii akka namatti kan dhiistanii? Meen qoostamteet isheen mooraa keessatti wanta taate dhukkubeen illee dhukkuba jettee namatti himachuu hin jaallannedha. Baay'ee of dhoosiiti. Rakkina ishee namatti himachuu hin jaalladhu. Biyyee na nyaadhu. Wanna rakkatte qabaachuu hin dandeessi mucaan kun. Egaa maal godhu? Garuu naman dhibu. Baay'ee isheen mana mooraa keessatti illee waa barumsaa irraan kana fi waa'ee wanta tokko haasa'uu hin barbaaddu. Waa'ee jireenya ishee sheerii namaa gochuu hin jaallattu. Baay'ee of dhoositii. Waa'ee barumsaa haasa'uun ishee illee rakkoon fidu gaariidha. Haa ta'u malee mucayyoo kana barbaaddanii argattanii sammuun ishee ijaaramuun barbaachisaadha. Akkana ta'uu qaba wiiko. Namni waa malee rakkatu waa malee akkana dhiphatee nama faana taphachuu dhiisuun dhimma lubar. Kanaaf barbaaddanii argachuu qabdu ilmooko. Maltaatis dhukkubee moo si jalaa du'uu fadhee harmee akkasnaan hin jedhin harmee akkasnaan hin jedhin hinduutu anatu du'a kee du'aaman hinduutu haadha koo eenyuttan si dhiisee du'aa akkasnaan hin jedhin harmee
akkasnaan hin jedhe. Hinduutu ati harmee hinduutu. Haadhoo hinduutu ati harmee hinduutu. Abbaan qabdu. Eenyu keessa bira jira lakkoo. Eenyu of biraa qabdaa dhala koo. Maamiltoota keenya Naayijeeriyaa jiraniifan akaakuu albuudaa kana gabaasaa jira. Reefuu moo? Hanga kana maaliif shaaturta? Maal taatee hundumaa dheekkamsa kee fedhe waliistee dara Waaqayyo. Waaqayyo hin jedhin. Waaqayyo isatti beekta. Maal akkasii ilaalcha kee hin bulamoo? Lakki. Anatu jakeetiin bula malee. Inni sirriidhaan dogoggora. Dhagaa. Hanga hamma dhagaa kanaa yoo hin geesse. Come. Ya. Ada air tamu. Ega. Surah. Suuraa qufanaaf iddamoo dafiitii shamarran kana leenjisiitti hojiitti gashi. Warra geesse immoo gabaa sanaa guddaa dafiiti. Tole. Suuraa kana duubaan laale. Maqaa kee wajjin wanta wal fakkaatu jira. Waan siin wal fakkaatu jira. Hiree carraa moosisaa gullallee umuriin 20 si qe'ee isaanii sirriitti hubattee itti agarsiisuu dandeessa kaa wajjin deemuu dandeenya rakkinni jira. Tole hiree akkami qorichaan yeroo darbe ajajee falmeen kee sirriitti yeroo isaa eeganii fudhatanii turanii? Anatu kennaafii ture. Hordoftee ta'a sirriitti? Maali doktara? Rakkoo jira moo? Tole ragaa nama akka nutti agarsiisutti harmeen kee badaa fooyyeen qabanii xiqqoo humna keenya ol ta'eera asitti yaalamuudhaaf jechuudha. Kanaaf immoo hanga biyya alaatti deemanii yaalamuuf waan nu dirqisiisu ta'uu danda'a. Maal godhan biyya bakkeetti yaalsisan?
أنا مالي وما كنت هرمين دكتور. سيني ميشو هذا بتراسنا كم قوت سيني جنا جالا لأنك يا بابا كنا نجن راجل عمي برنامو سي أنا جوجو سين جري مالي وام راجل كسين جري Hello. Hello. Ati Abdiin meeshaa sana gurgurattee qarshii akkaawuntii irraa jiru baastee biyya alaa deemuu ishee bira ga'eera. Maal? Siinin gantuu akka abbaa manaa isheeti. Utuu isheen galaafateera ta'e. Siinin sana. وانت هرام تجر وانت هران انت لا تنسر التالي وروجي فلتون كيساتي ما هو انت الدوام تجر مقاشي قوتو في تيسونيس دوغدا دو سورو تشلال ريجرا إني ودي فهم ودا الأقومة وصون بيام بان ديمي ودي فنو تكو تكور قد انتوري قرود أقوى دا إنسان سيفين ديبس سي أكو متاتو يقول على إرتكا جراف دو إيكو يستو ولا تودي دلتا إسلا جراتشو كم بري
Silaas maal gootu? Dubartoota ashiishii baatan si duukaa naannaa duuka sagaagalaa ooltoo. Ati immoo damma baattee naannaa oolta miti? Si erga gaafa wal argine ati kanuma. Si yaadataa yeroo ol barrisan. Baadiyyaati yeroo dhufu daalacha aankee. Waan uffatu waan nyaatu hin qabdu turte. Nama si godhe. Addunyaa irraa nuti akka daldaltu si godhe. Har'a garuu lapheen itti dhiibdu. Dhugaasa sitti himu. An nama maatii qabudha. Si wajjin jiraachuudhaaf wanta of dirqisiisu miti kana booda. Maatii qabaa. Ay carraa. Laayyoota waan si ibsitu fakkaatan. Hello. Asteeriin jedhama. Akkami? Harmee kee fayyaniiru? Harmeen gadi qusachuu kamtiin barte? Nan beeka maaliif hin beeku jettu? Abbaan hiyyaa kee biraan nufi. Hiriyaa koo kam? Hiree. Hiree? Jechuun naan galle hireen abbaan isheen jiran miti? Maaliif hin jiran? Jiru. Isa ammas tun seenaan isaa baay'ee dheeraadha. Garuu harmeen ishee akka dhukkubsatan quban qaba. Abbaan ishee galfatanaaf natti kennanii qarshii fidee fi nufi. Bakkuma isheen jirtu qofaa bilbilii naa gaafadhu. Imaanaan immoo gaammama kulfaataa ta'ee beekta. Eessa jirta? Harmee qoricha bituuf jedheen farmaasii naannoo keenyaa deemaa jira. Tola. Garuu maaliif na gaafatte? Lakka umayyuu akkanumaan nagaa si gaafachuuf jedhee. Tola. Hayyee. Guddaa galatoomi. Uumamatti. Ulfaadhu. See tokko achirraan kottume. Harmee keetiif qoricha biti. Tola. Galatoomii. Leedhi. Kau curang? Nanti belum berapa sudah mata. Mana sih sih tadi? Nanti berapa? Kasih gua apa? Kasih dikit.
waan biraa barbaadu jechuudha. Qabna koo qabu. Rakkoon qabu. Of eeggannoon xumurii. Eessa jirtaa? Amma harmi qoricha bituuf faarmaasii naannoo keenya jiru sana deemaa jira. Akkasii immoo waan sarmee kee dubbisuu barbaadeen ture naannooma sanan jiran eegi hojiin hin galla. Kottu garuma manumatti wal arguu keenya wayyuu. Tole akkas taanaan manumatti hin eeginan dhufa. Hello. Yeroo yakkaa kennuufi. Eeyyee. Konkolaataa lakkoofsa gabatee duwwaa 9,992. Naannoo faarmaasii sifanitti eeyyee. Nama rukutee miliqeera. Tole. Isinis galatoomaa. Hello. Sarra. Naannoo faarmaasii ganda isaaniitti argamteetti jechuun odeeffannoo naga'e. Tole. Kana dubbi. Bakka seeratti barbaadamtu. Maal hin balleessi? Gaafachi keenya hubattus.
Mai. Carraatu bilbile. Kaafika. Laudi kai. Hello. Ba'eera. Hello. Maal jedhe? Hin dhufe. Isi waan tokko iyyuu hin fidu. Dhala koo dhuguma jechuudha gaa. Dhuguma deebitee hin dhuftu jechuudha dhala koo. Anoo ammaanuu ala eeguun na ajjeese jira dhala koo. Anoo ammaanuu dadhabeen jira dhala koo. Anaa dhaggee eenyutti gatta giifti kiyyaa. Anis malee ati sana malee jiraachuu akka hin dandeenye otoo beektuu moo giiftii koo dhala koo. Inni sii dhufe anaa dhageetiif haa ta'u dhala koo. Xobbee koo maali akkanatti ijjuutti cituu giiftii kiyya. Dhaloota akkasitti gufadhee illee hin beeku jiigoo. Carra guyyaa fatteerta. Beekeera. Barfatteetta. Erga hireen keenya gaadhi'amtee. Jabaadhu. Jabaadhu. Gurgurgee rakkinaa gaachana obsaan qollee argannu soorannee dhaabna dhageetti faa ta'u giifti koo. Gurgurgee rakkinaa gaachana obsaan qollee argannu soorannee dhaabna argabuullee. Chan badase kom of chale abi koda jiruda che hire kena rabbi kan chan badase kom of
akka waan guutuu hin taane dhaabbiin koo jigee uumamaaf uumannaa gaalee qalbiin koo dhigee haaraan galfannee boqodhee ce'aan jiraadhee waan jooyyummaan tiraachaa rakkina baadhee. Seni. Gede. Aster. Nedursidi Aster. Utun si amanuu na ganteem ni milke. Na ajjeeste miti milke. Maaliin si godhe? Na ajjeeste miti milke. Maaliin si godhe? Maaliin si godhe? Maaliin si godhe? Maaliin si godhe? Kan kootiin kuftee dara koffatu.
koorii fi salphinaan kufee na furti iddoon jedhetti dursee dhufee.